galatooma wanni nin jeun hujiin takka hujii harkaan dalagan takka tamaallaqaan dalagan takka talachuutiinuu dalagan hujii harkaan hojjetanii fi hujii beekumsaan hojjetanii fi hujii maallaqaan hojjetan hujiin doktorummaa mana yaalaa tokko dhaabdee hojjechuun hujii hundaan hojjettu beekumsi keessa jira humniti keessa jira maallayni keessa jira maallaqa reefu isaan asirratti dubbatan gartaniimi namni beeku akkattuun ma beekaa beeki dhiirti dheen elmitu malaanan gabaatu wallaaltu yaanii saniif jara kanaan hujii keessatti hawaasa khaddamuun jirtu hujii keessatti rabbirrallee ajrii argachuun jirtu hujii jireenya kana eeguun keessa jirtu hayyoonni islaamaa tokko tokko kijaaniin doktorri poolisa fayyaa jaaniin biyyi takka poolisa malee nageenyi ni jiraata yoo poolisni hin jiraanne bar hattuun bahanii galuu namatti hin dhiiftu akkasitti yoo doktorri hin jiraanne qufaa fi diifafaa fi wanni xixiqqoon tunu bobbahanii galuu namatti hin dhiiftu fayyaa namaa bareedina namaa kana balleessiti kanaafuu doktor Ammaarii fi doktor Hamzaan jarallachuutiinu baga poolisa fayyaa taatanii jennaan isinitti hin dheereysu wanni gabaabduun an irra deddeebi'ee dhaammachuu fedhu hujii filachuun akkuma jirtu ta'ee hawaasni keenya roga hundaan jireenya kana qabu qabaa poolisaas ta'uu qabaa hoogganaas ta'uu qabaa barataas ta'uu qabaa barsiisaas ta'uu qabaa akkasuma daldalaas ta'uu qabaa warra waan adda addaa uumuus ikhtiraa'a waa godhu jechuudha sanis ta'uu qabaa akkuma jirutti roga adda addaa irratti bobbaanee wal gargaarree wal cinaa dhaabbannee hojjechuu qabna rabbiin nama hojjeten agabsu akkuma reefu awwalarra jee hujiin xiqqaa namaallee kabajatti gooti hujii dhabummaan nama kabajaa qabullee sadarkaa isaa gabbuufti doktor Ammaarii fi doktor Hamzaadhaan baga gammaddan iyaadaa kana markaza rahmanni keessaa bobbahu kafayyaan keessaa bobbaatu kan haasoyni gaariilleen keessaa bahu rabbi isin haa godhuun jaani galatooma walfaadhaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh Allahu akbar Allahu akbar meesha jamaali bisin indinu salaamtaan akhanaa bisinis wallahi sheekha keenya haa galatoomanii rabbi murii isaan haa dheereessu meesha jamaali boo amiin jaa warri gamanaa kufaana kumatti amiin jaa sheekh jamaal rabbi murii haa dheereessu sheekh jamaal ifiifuu nama waa hedduu nu barsiise akkasii bar sheekh jamaal ifiifuu nama waa hedduu irraa baranne ustaazummaa irraa baranne hojii irraa baranne waa hedduu irraa baranne rabbi murii isaan haa dheereessu galatooma jennaani itti aansuudhaan immoo maal isin dhiyeessina seetan akkattiin gajjechuu barbaade hoggaan waan hin dhiyeessuu tana deemu tana yaadadhe jetteen daa'imtittiin hoggaa dhaggeeffattu eenyusa rabbiin ati baantu abbaa kiyya baanta Allahu akbar injinar munshid Abdurrahman Hussein Kharawal Tajiti takbirtan nasimadda Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ustaz Abdurrahman Hussein ga nama nashidaa keessatti nama hedduu boochise nama hedduu boo'ee durfaa namni harkaan waa dalagaa bu'a keessattuu tamaashitaa tana godhage harkaan waa dalagaa bu'a amma nu boocchisuu deemamu haalli fayyanutti himuu deema walumaan laalla takbirtan nasimadha Allahu akbar Allahu akbar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah ya Rahman ya Bar Jumma nutahi ya Rabbi nutisna muma Allah ya Rahman ya Bar Jumma nutahi ya Rabbi nutisna muma Allahu ya Wahidu Samadu fedinko guddani nan sirra barbadu خيرين دبفته هم ترانيدو إفي فيدمي أمة فيدو نمنيتي ايدو أبد خرام بدو الله يا رحمن فدينكو خنومام نوته يا ربي نتيسنا ممام يا ربي خزنانكي وادو منكبو يوني سخردي واسبرا عندبو ندبي سدبي وان فايدة كبو جيشو تدام سيسا أمة دكبو سبرا وان دبو
يا بار جمام نوته يا ربي نتيسنا مما نمني باين نتيسنا مما لفجتها ربي نما قدين أومي ربي قالت دلخنا نبرا قبو إفنو تفجستي بالبلي قريه الدورانو بالبلا ماتر يرون نشيدة نباسو يجور هيون خيني قد دالين أستاذ عبد الرحمن ربي وجه أدب أبون تهو كان جتشون كيخون ورجول لين نافد إيساني ترون أتو قرو lainin ang keessa dhaabbadde haasee fi lainni isaan keessa dhaabbatanii haasa'an adda adda ta'e malee bitee logoo hunda keessaa if dhabne laguma jiru hunda keessaa if dhabne gizee garii waan dubbattu kun dogoggorallee si duraa ta'uu danda'a miidhamuu dandeessa akkamisaa waan inni dubbachuu waan dubbattu osoo hin beekne dogoggorallee dubbachuu dandeessa achi keessatti illee yoon adaba dhabe rabbii kiyya dhiifamaan gaafadha magaalaa Finfinnee tana dhaqeetiin abbaan kiyyaan horii 60 ol qaba dur horii kana kana wal jala yaasaniiti tarree kana wal jala galchanii faaruulee adda addaa nashiidaalee adda addaatti baasaa faarsaa hawaasni keenya boonaadha abbaan kiyya hawaasa isaa keessatti nama jabaatee jiraatu garuu gizee magaalaa baanee laallu nuti horii wal jala yaafna garuu ummanni diinagdee adda addaa konkolaataalee adda addaa kaan xayyaaraan kayaa'u gizee kana garte si dhaga'amadu nama dhaga'amu waa hedduu waan nu mudatee himne yoonni sagantaan nuun fuutu magaalaa Finfinnee tana keessa amma kudha wayi dura anaa ijoollee keessa deddeemeen biiroolee hedduu biiroo takka keessa dhaqeetiin takkittiin dura ol seena keessa maqaa 19 lakkaa'e maqaa 19 khawara tajaajila kannu biiroo geejjibaatii jira biiroolee fayyaatii jira biiroolee magaalaa gurguddoo tana dhaqaa lakkaawaa isirsi dandeessantu maquma nu fakkaatu tokko maqaan ummata abbaa kanattiin dhaladhe maqaan ummata biraa naafuun qabamu reddu ni rakkadha dhugaa isirratti himuudha yoo maquma keenya ka fakkaatu sanuti biyya tana keessa hin jirrumo maal taane laata wanni joo hedduu qalbiitti yana rakkisatu biiroo taaneen dhaga gizeen taan dhage maqaa 50 warra tajaajila kan hawaasa isaaniitiif gizeen lakkaa'e nama tokko keessaan agarre takka dhaabbilee gurguddaa biyyi tun qabdu maseeta isaanii fuutanii dubbistanii feetanii maseeta kana fuudhee dubbiseetiin hoogganarraa ol aanurraa eegalee hanga jalaatti namuma tokko ha maqaa nu fakkaatu qabu namuma tokko hawaasa kanaaf tajaajila kan ha maqaa nu fakkaatu qabu dhaba keessa na rakkatti qalbiin du yeroon si yoo hawaasa kanaaf tajaajila hawaasa keenyaaf tajaajilli gaafne nuti kanneen nuti ol fagoodhaa hodhiisi hoggaa kara gandaa gaddee binee hoggan duba keenya keessattuu ka tajaajila kan nuti barsiisonni hatta dhiroo yoomi nuti yoo kan hoggaa laga kana keessa dhaabbadhee haasa'uun nadhagahamuun dila manaa ka jaare kana keessa saka warri keenya jaare tokkollee hin jiru dila mana magaalaa guuta kana keessa adaadaan xiyyaas keessaan qabdu haboon xiyyaas keessaan qabdu eesumni kiyya magaalaa tana keessaa waa takkan qabu mee tajaajila kan nuun haaftu dhugatti laga kana keessa dhaabbadhee gizeen haasoo isaa barana dhagahamee an namni aartii tokko waan isa dhagahamee barreessatu Allah ya Rahman ya Bar Jumma nutehi ya Rabbi nutisnamuma jechi jaw asirraa kan dhufe hedduu quuqama dilaanoo dhagahama arrammoo hawaasa keenya gizeetiin xallee laallu gaafa Hayila Sillaasee keessa barachuun dhorkaa magaalaa seenuunis dhorkaa xiqqoo dargii keessa hanga kutaa 4 akkana ol siquun ni danda'a afaan filachuullee dadhabdu hanga kutaa 4 barachuu ni dandeessa hoggaa xiqqoo as dabarte gara ummanni keenya hangam takka barate jeegiseen madaalarra kaayee laalu hangi isaatti khayrni barate hanga kutaa 8ti irra hedduun yoollee kutaa 8 bot gariin gara fuudhaa deebiti gariin gara dalagataa deebiti
ganduma keessa waan qoshaasha adda addaa waan hin fakkaanne dalaguu deebiti qaraatii tuffatuu waan kanaatiif baay'ata ture amma immoo alhamdulillah irra hedduun parsantiin guddaan parsantii wayyaan barnoota irratti xiyyeeffatee hawaasni keenya barataa jira tanaaf arra bakka tana ga'uudhaaf waan keessa kiyyatti gammachuu guddaan adda gaama uummata keenya alhamdulillah arra akka baankiitti kunoo baankii dhaabnee baankii maqaa keenya yaamamtu qabna baankii hawaasni keenya hawaasni muslimaa afaan kana dubbatu qabna arra kunoo kiliinikoota adda addaatis banuu eegalle hanganarra wanni qalbii xiyya tana keessa na gammachiisu hin jiru yoo fuulduratti fufne yoo jabaannee deemne gisee garii hayyoota gurguddaa addunyaa kana gisee gaafatan biyyi gabrummaarra turte tokko akka kunoo kursii irra tatteessan tana ni argitani kursii tana yoo ni farda tokko kadur hidhaa ture yoo kursii tanatti hiite asuma oolee asuma bula jaan kursiin tun silaamoo yoo waatti hidhani sila deemuun inuma danda'ame akkuma kursii tanaati kanaaf arra bakki haraan deemu jiru uummata keenya ol deemu jirra garuu mallee wani na dhagama keessatti wal fahamuu dhabu arra kilinika kana banneemi irra hedduun kilinika kana xiyya ji'ee yaadee hawaasni tokko dursa isaa kannuu dhabu waan ifiif fayyadamuu dhabu irratti mallee rakkoo qabna waan bakka biraa baastu asif baastee tajaajila sanii caalu arkachuun wanni isaan caalu jiru gara ijoollee teenya sagantaa kana qopheessanitti gizeen isinii dhufu kun ummanni duraanuu warra bare kun warra waa wallaanuu bare ummanni dur abbaarraa eegalee warra isaanii xintiirraa na fakkaata abbaan isaanii ijoollee tana qalbii wallaanaa ture dur kuboonni adda addaa fayyisaa ture jechuu dandeenya dur sheekna keenya sheek Amiin ani jara keenya dalagaan beeku nama kana wallaanaa ture jechuu arra ta dur hireen gaafa isaanii sun nuti wallaanuu dhiisii baadiyyaarraa ol galleetu waa dalaguu waan adda addaa keessatti hirmaachuu hiree hin qabnu ture hiree saniif fayyadamanii isaan hawaasa keenya guutuu dila tooyida biyya keessa galtu kana akkatti hawaasa keenya kana xaharan nuuf beeka gammachuu har'aan tana tokkummaa uummanni islaamaa qabatee hanga federaalaa jiru kan akkatti dhufte keessatti warra qabsoo gurguddaa qabu maatiin tun kanaaf arraas gara sanbiraas kutanii barnoota ijoollee isaanii ammayyaa barsiisanii hatta ijoollee ambaallee ilmaan kiyya isin jechaa nu guddisanii arra nuti kun ol baanee madraka qabannee waltajjii dhaabbannee hawaasa keenya fuula dura dhaabbannee dubbachuu kan dandeenya isaanii ni dubbu kanaaf arraan tana nama addunyaarra jiruu fi nama magaalaa tana keessa jirus hunda magaalaa Adaamaatii fi naannoo isii keessa ka jiru hunda yeroo gabaabduu keessatti wanni kun bakka amma jiru tanarra yeroo gabaabduu keessatti tajaajilli bakka tanaa dadhabame hawaasni keenya baadiyyaa magaalaa jiru as dhufee alaa fi keessa jiru as dhufee rakkataan isaa asif furame wanni kun gara hospitaala gurguddaatti ol guddachuu qaba inshallah niyyaa teessan barreessaa nu himaa isin nu himne niyyaa keessa maal godhuu yaadda waan jiru dhageenya nuti asirratti viijinni isaa maali mishinni isaa maali beekuu qabna dur saniif gara viijina sanitti isi wajji ka deemnuuf viijina keessaniif mishina keessanis nu himaa isin jechuu barbaanna gara fuulduraatti haa deemnu ummata keenya gara fuulduraatti deemu jirra ammallee wanni rakkoo nutti ta'u nuti wal fahamuu dhabuudha walii hubachuu dhabuudha wal bira tajaajila argachuu dhabu mataa walii qabachuu dhabuudha ammallee ganduma biraa nu guuratee harkaa nu qaba ganda biraa ka harkaa guuratee nu qabu san harkaa bahuu danda'uun ummata keenya furmaata gara fuulduraattis jechuu yaadatu fayyaa jechuun jireenya kana keessa waa hunda wali tanaaf fayyaa irratti xiyyeeffachuu keessaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada namni fayyaa hin qabne sammuunis ta'e waan adda addaa ta'e namni fayyaa hin qabne hedduu jeeqamaadha gaaf tokko hayyuu tokko nama beekumsa ogummaa qabu tokko gara biyya Gibsii tana keessatti nama ogummaa qabu tokkotu taa'u jira karaarra nama fayyaa beeku nama tokko ha qabritti hin deeman arge fuudhee fayyaa osoo qabritti hin deemanii namtichi kun fayyaa buusaa lafa haayaa jeen akkami ganduun dilolan akkami fayya qabeette jennaan mee kottaa jeeni fuudhee mana tokkotti olmeessee miila isaa kana laalee fuudhee qaamarraa dhiqamee jeeni qaamarraa dhiqee giseen fi bishaan oowwaatti naqa namtichi dammaqe ganduun ajaa'ibii akkami beeyte jennaan namtichi kun gisee isin deemu jirtanii miilli isaa ol dhaabbataa jee kanatti namni fayyaa qabu malee namni biraa miilli kan dhaabbachuu hin danda'u jee tanaaniin beekee je beekumsa jechuun fooyyee dhaamte duba
namticha silaa qabritti osoo jira awwaalan furuu danda'e jechuudha. Warra rakkoo hawaasa kanaa furuurraa rabbi sinaa taasisu waan arraan tana eebbisne tana namni guddaa irra dubbatana ta addunyaan guutuun yoo rabbi jedhe dhaabbileen gurguddaan akka UNICEF maarree jennuun kun hundi dhaabbileen kun hundi kanumatti eegalanii warra eegallee bakka guddaan geenye formaatatti harkanu rabbi nu haa taasisu galatoomaa alfara. Allahu akbar. Allahu akbar. Ustaza Khenya, Ustaz Abdurrahman Husseinin hiddu galatoomaa jenna sagantaan teenya gaa itti fufti insha Allah ta'ala. Garuu warri aduu keessaa sun rabbiin barakaa isin haa godhu. Amiin jaa warri achii sun qoftiin maasha Allah wallahi hedduu isin irraa gammanne aduu guyyaa qiyaamaa jala najaa rabbi isin haa baasu gammachuu teenya nu wajji qoddattanii itti aansuudhaan firii guyyaa irraa kan argan abbaa sagantaa kanaa jechuudha. Sheekha keenya guddaa Sheekh Amiin Ibiroo sheekha keenya hedduu jaalannu haasoo isaa dhaga'uu hedduu feenu hagizee hunda osoo laalluu takkaan quufiin kana isaantu as bahee gammachuu itti dhagaame nu ibsa. Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibiroo baga gammaddee chaanii karaa waltajjii naafeera. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wa salamu ala rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Awaasa keenya. Baga rabbi guyyaa har'aatiin nu ga'e jechuu barbaada. Waa'een wal'aansaa namni dachii tanarratti argamumaa wajji argamte. Gadaan isii wal haa dhabuu malee akkaataan itti wal'aanan haa wal dhabuu malee hawaasni duniyaa tanarratti argamumaani dhukkubni argamumaan wal'aansi argame jechuudha. كما شريعة اللي ويتدفني نبي كينيا صلى الله عليه وسلم تداووا عباد الله ولا تداووا بحرام يا لا بربادا دواء قددا وما حرام دواء قدتنا نونجان ربين ركوبة كل بوفني دواء وجبوس مليجان ركوبة كتوك أما دواء أبو جن جزيري دواء إن كبر دوان سان أرقم نودو جامير بريدان إن كبومي وان دوان كمن نمبوف نوجي ربي مال جتوري دوان سان مدورا نمني قراتو خوري تندك أم نجيتشوما نماتو تندك أمين جيتشو أشرد أبني والآن سيخون آدان ما وجلي والقبتي حواس مجيرو خانا هند دنيا خانا رخ أرقم تبا الشعبي جين أرمني نتمو دوا حبشا جنان وقاس دوفني كانوا كلامي أرملين تبا الشعبي جاني والآن سهواسني وفما تجاجل ولي خني والأولو والآنو تشاينا كبا غريكي كبا هندي كبا فراعنا يعني وري فرعون خدر مصر خنا كبا هلبتا فيها بسودا في ونخوني قداسن الرا تجاجل خناتر وني أما نتكا نياتتي فيد النخوني دوم ما تجاجل خناتر برا ديرا خنا خيزا قدان سنة والقبته موتتا جرجيرما نمي توكو أني وهو والآنا جيغا إسلامي نبي برد في صلى الله عليه وسلم أمتا فين دواغو قدا ميغا إيغا أما أمانتي فدني ونسنا كمين لالما جيني نبي صلى الله عليه وسلم من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفع جني النبي صلى الله عليه وسلم نمني أبو ليس سا فيدو دنده ها فيدو جنين أكنا والقبتي قدام كني تبا النبي نبوي هجا جانيتي علماء إنجرين ابن قيم فان كتبني تبي نبي جاني تشريع وجه والقبت إلى قيارتي هنا طبيبون خينيا شيخ علي في شيخ أبو شين خي خريب وسون علي ملاكو في شيخ كني طولا الأسي تجاجل هوا ساخنا وري أكلين كمنه فيلم ساني غوبي كجلون نرجع الناس يمادو نمني خودي ولير بيانوتا كبادو نمني جوان فيلم سا خادور سني غوبيدو يبون الرادي سا دوان خبير دوا قدوخون خليكي سام بين خطرتيبا بين همنا فددوم بين أمة أزا قدني خون غاسريك مغراچة توكي خون ترو توكي خون أني توكي أمة الفرا في التاني غدا خشيني دوا قدوخون أري أما تري جرابي يكتي دوازو warri aqlii qabu immoo dawaasaa wajji muuxatetu amma chaayinaan
qaama nama shukkumuu fi marfee goggoyduu fi kanniisa nama ciniinsisuu fi guutuu duniyaa tana internaashinaal ta'e an biyya deemutti chaayinaa bira na fidanii gaafa tokko na shukkumsa kootu shaanin siyaa shukkumtu na jedhi biyya amma biyya san yoo si himi ati irraa ajaa'ibtan namni waa shukkumu maal asii godha jettan namni waa shukkumu marfee goggoyduu qaama nama diru namni aqlii qabu wajji guddate waan ufii kadursa muuxachiisee gamana fideetu ammallee gadaan kun deemee amma gadaa muuxachiisuu sanitti dhufne ammallee hawaasni dhibbatti illee barsantaan kaa'uu dadhabu irra guddaansaa gadaa san jala jira ammallee wanni wayyaan waan sanirrallee waan hin taane sirreessaa wal qabatee qaamni lamaan kun wal qabatee waan sanirraa muuxachiisaa wal gargaaraa hawaasa feetiif tajaajila kennuun dandahamaadha guyyaan irraa kunis guyyaa sanii jechuudha warri irraa kilinika bane kuni ammaar dura hamza doktor hamzaatu anaaf ilma jechuudha ani waan amma namni afaanin ilma jee soba afaanin himuumi beek haqiiquma yoo ta'e ani osoo ilmaan hin qabne ilmaan namaa guddisa kanin jaartiin fuudhii nama fuusatu wiifuu jaartiin qabne fuunee beek nama wiifuuni nama fuusu nama ilmaan hin qabne ilmaan namaa tajaajilu leenahu ilmoo dhuga abbaan ilmoo fi ilmoo qabaa haa ta'u immoo ilmoon ummataa hundi ilmoo teenya jechuutti amana akkasuma waan namni amma waltajjiirra himuumi akkasuman garaa keessaa qabaas arra kilinika kana sadarkaa kan dhufanii kilinika godhuuf rabbiin subhaanahu wa ta'ala gargaarsa rabbi keessaa haa kaa'u wanni kuni waan faayidaa ummataa hujii hojjetanirraa hujiin bareedduun hujii ummata tajaajilan qajeellotti beekuu barbaachisa hujii ummanni waarraa argatu jechuudha saahibban tokkoon qaba ture warra buna ala erguu maashinni chaayinaa falfalaan kun dhufee hujii namatti hin rakkisiin dubartii 300-400 dhiyaattu mooraa sanii buna kunni afuufaa kunni gingilchaa kun kushaasha keessaa guuraa waytan dhufurraa ijoollee as kaayatanii bishaan fi qabatanii nyaata qabatanii mooraa san hoggaan seenu irra wanni na gammachiisu dubartii achi hojjettu san maaliif bakka isaan nyaatarraa argatan bakka isaan jiruu ofirraa argatan mana sanii dhiyootan hoggaan deebu namni sun tokko hin jiru maasina chaayinaa jira aboo maal jettan to ilmoon takka hin jiru yoo jenni mala bar sheekha kana jirjiirre yoo jara kiyyasan akka umma gootan jara kiyyasan garoo kana waan an irraa gammadu san hujiin namni si wajji biddeena irraa harkatu hujiin namni si wajji tajaajila argatu hujii nama fayyadu waan sirraa gama namaa deemu maallaqa namni kilinikni kun dhaabbatuu baatus kilinikni biroo hajoolleen teenya dhaabbatuu baatus dhukkubni hin dhaabbatu maallaqa baasuun hin dhaabbatu kana qajeello jala muri maaliif maallayni bakka ati beeytutti gooressi dhukkubsuma qofaan naan galiinan akkasii beeki barquu duraa barquu waan ajaa'ibaati beeki dhukkubni hin dhaabbatu maallayni bahuunis hin dhaabbatu maallayni bakka irra wallaalamtutti baafte sitti hin dhagahamu ka bakka beeytu baatu si dhagahamu maaliif akka ta'e naan galle amma bakka dukkana takka dhayxee bakka nama beeyne tokko afaan illee hin beeyne dhayxee horii heddullee baase humaa sitti hin dhagahamu laakiin bakka beeytu lakka namni ati bira dhufte abo wajjuma guddannee akkana godhe uma jirta akkasii bar horii kun wal waqixa beek achitti irra baaftee beek fuula ifallee arganne bakka san beek horiillee baaftee umallee arganne aadaa hawaasni kuni akkanumatti itti rakkatu gizee garii waan akkasiitu jira tajaajila aadaa hawaasa tokko magaalaa tana magaalaan kilinika tuulaa jira kuni amma kilinika xumurallee miti ganaa tuulalleen jira ammallee ganallee dhaabbataa deematu madaallii qabdi magaalaan tun hundi madaallii qabdi bakka namni itti wal aanamuu fi bakki namni yaalatti argatu hundi waa wal fakkaataa qabdi namni macruufa laala gizee waa hojjetu aadan macruufa tokko bu'ura godhatti maali wanni beekamaan madaalliin as jiru maali wanni beekamaan namni sarara namni deemu laallatee deema kanaafuu ani waan kadhadhu tiyyaaf hoggaan waa bitadhu waanuma bitan kanaa bitadhu fayyaan qaaliidha waanuma bitan kanaa wayta bitadhu waan si ajaa'ibsiisu yoon naman beekurraa bitadhee irra gammada hogguma rakkadheen bakka argee gora malee
magaalaan beeyni taatu malee magaalaan beeku nama beeku bira dhaqa akkas amala akkasii qaba hoggasan irra gammadallee du wal'aansi nama beeku bira hogga dhaqee irra gammada beekumsa qofallee mi nama na fakkaatu bira hogga dhaqee irra gammada haqiiqatti waan san dhuguma jirtu haaji jamaarreefu himee ture barnoonni eegan hafiin mana barnootas qabaatu qabnaa jaan akkasin lallaba jaan jarri lallaba jarallee akkam fakkaanne akkas barsiisa supermarkeeta islaamaa akka qabaannu fedhaan halaal irra xiyyeeffatee qulqullinaan halaal gurguruu biyyi tunis barma ballataa dhufte waan adda addaa lallabamaa jira waan adda addaa beeysifamaa jira namoonni biyya namaa jiru waan bitu ni beeka waan isiin taate beeka hattaa suwaaka ilkeen suwaaka nu kana halaalii fi halaal hin ta'inii jiratu maastikaan miskiina maastikaa kanuma gurreen alal jira maduuti maastikaa kana maastikaa halaal hin ta'inii jiratu maastikaan kun faranjiin wanni rizqii duniyaa irratti argatteef waan wanni sun irraa tolfamee fi waan inni ta'illee gubbaa katabdi jiru nama tokko hatuu jecha qalbii isaa hatuu jecha yoo maamila dambanyaa godhatuudha jecha farada sirran godhan asuma dhaabbatanii wanna kana wannuma inni ofirraa qabu mobaayila irra qabanii laalan halaali moonni kun halaali miti katabaadha isarratti wanni isaa tartiibni isaa hundi irra jira gadaan amma itti deemaa jirru gadaa filatanii nyaatan filatanii wal'aanaman filatanii fudhatan gadaa sanitti deemaa jirra Itoophiyaa nuti jaanibuma jihuma irraa miskiinaa kana waan miskiina taaneef garuma miskiina nu mul'atu jira akkasiimi garri taajiraatis ni jira garri guddachaa jirus ni jira garri guddatu sun maal qabatee guddataa jira maal biyyi takka dawaan biyya seenu qulqullina qofa eega mootummaan dun kana wakanaame wanni kuni namaaf hangam takka faayidaa qabaa qulqullinni isaa akkamii fayyarratti maal rakkoo qabaadha eega halaalii fi haraam abbaa firraa eega halaalii fi haraam abbaa firraa eega gadaan amma deemaa jiru gadaa akkas nu feesu ufuma biratti bitannee ufumarraa bitannee ufuma bira barannee ufirraa barannee ufuma biratti yaalamutti gadaa deemnu gadaan kun kuni tuuta takka ol qabanii takka gaqqabullee miti kun tuuta gaqqabanii takka ol qabuudhaami kun akkuma hawaasatti reefu Haaji Jamaal waan tokko jedhu doktora dubartillee feenaa je dhuga umrii gaafa barnoonni ijoolleen tunillee dachirran jirre dubartiin teenya eessatti wal'aanamti jechuu iyyaa turre ulfuma takka laalamu yoo waa'u dawuudhaaf eessa geessaa akka turrellee ni beekna kun immoo har'a rakkoo san fura jechuu mimannu kun ammoo fuula dura ani waa lama kadhadha rabbirraa tokko akka hama guddoo teenya jettu garaaballee yoo nama kennite rabbi dawaasii haa godhu jedhanii guddoo haa godhani garaabaa jima abo garaabaa jimallee yoo nama kennite rabbi dawaasii haa godhu jedhanii garaabaan laannoo hiikaa takkan qabdu beeku waan dawaa jedhanii yaala jedhanii mana kanatti tajaajila kennamu akka rabbiin barakaa keessa godhee dawaa keessa godhu rabbirraa kadhadha talamaanii immoo manni kuni dirree jeereefu haajii beeki dawaa sanillee dabaluun jinqaminaatu inni nu ufiifuu ufambisa zamanni namni amma waan dheertuu sii qara'u dirree dawaa sii ijoolleen hin jiru beek maqaa namaatu namni irraa gabaabsee kaan shallee jee kaan maarroo jee maquma keetu abdurrahmaan abdurroo aliyyee yuuyya akkasii beek hin dhaqqabu namni gizee waan dheertuu qara'uu dadhabe amma kuni dirruma taya nama fayyaan qabneetu dhawaatti idaa dubbiin tahaaji jee dirree jechuun gahaadha dirree jechuun dachii bal'oo jechuudha dhugaa isaaniiti raaree jechuudha bakka nama hunda fuutu jechuun bakkiti yaalaa gosan qabdu amantiis hin qabdu kana jallatti hubadhaatu amantiis hin qabdu dhukkubni gosan qabu amantiin qabu doktorri gosan qabu amantiin qabu jechuun hin amannee dhaame nama isatti dhufu gosan filu amantiin filu ilaalchan filu yaadan filu tajaajila kenneen namni aqlii qabu tajaajila nama sin fakkaanneef irra tajaajila kennite leannoo ati waan ati bakka buutee dhaabbattuutu waan jabaadha ati nama tokko ka muslimaate dargaggeessa tokko ka muslimaa khayaala namaa kennu guyyaan ati akka gaarii uf eeggannaan gootu guyyaa namni sitti dhufu kun nama biroo ta'e irra jabaatu si barbaachisa leannoo namni kun dawaa qofaami waan biroo sirraa qara'aatu hagam takka kabajaa ulfina namaa qabdu kiniinni
gosaa fi gandaa fi amantii fi ilaalchan qabu bakki dawaa magaalanis akkasuma magaalaan akkanuma honi waan hawaasni wajji dalagatu namni kana adda qoodu nillee jiru yoo nama aqliin isaa fayyaan qabne taate malee takka nama bakkarraa dhufe ji'a gubbaa dhufe yoo ta'e malee nama lafa tanarra dhalatee guddate tajaajilli gosan qabu tajaajila hawaasaa kennitu jechuudha. Kuni gandalleen qabu nama ati beeytulleen qabu nama ati wallaaltulleen qabu. Amaana rabbi bakka tana si kaaye kakattee bakka tana dhufte akkasiin tajaajila kennita jechuudha. Uno Sheekh Ibrahim illee ni jira warra tajaajila kennu warra wal'aansaati innis Sheekh Ibrahim seda aduu keessa buute malee ni jirte da. Xabiiba reefu lakkoofni san irraa tokko innis xabiiba hedduu jira Sheekh ganda kana magaalaa tana xabiibban nuti amma har'a agarreef kan nuti arginillee hedduu jira. Inshallah wanni no Dr. Muhammad illee asii mul'atu jira. Anillee gisee attis jee Dr. Muhammad bira deema. Wilillee asuma bira dhufa Dr. Muhammad. Inshallah wal gargaaree wal qaamni gahee bakka tanatti qabu bakka tana gargaaree bira dhaabbatee wal guddisu du'aayin tiyyata lamaanii kiniinikni arra kiniinika jenne kuni darajaa haakima guddatti ol siqee magaalaa hunda keessa akka mul'atu rabbiirraa kadhadhatu. Hawaasni hundi irraa gammadee irraa harka isaa yoo rabbi fedhe harka si tolcha afaan si tolcha mastaawaqaan karabbiitu bareedaa beek. Mastaawaqaan bareedan karabbi namaa godhu beeksisni bareedan beeksisa rabbiin sii godhu beeksisni bareedan hujii teetiin bas. Hujii fokkisaa afaanin beeksisa bareechuun hiikaa takka illee hin qabutu. Waa'ee hujii hojjetan irratti tajaajila hawaasaa kennu irratti beeksisni kee hujii teeti. Beeksisni barakaa qabu. Kadirgin billiqiin ta'in hoggu takka ol ka'e hoggu takka dhaamne kasi wajji turaa deemu. Yeroo gabaabatti magaalaa walgeessee tirfii lakkaa'uu qofa osoo hin ta'in si wajji tiratee si wajji guddatu beeksisni jabaan beeksisa hujii teeti. Qulqullina ati hojjettuu fi rahmata ati nama dhukkubsataa si bira dhufeef rahmata ati qabdu ilaalcha ati namaa qabdu wareegama ati bakka tana eewaluudhaaf gootu nama si dhufe kana gammachiisuuf nama si dhufe kana dhukkubasaa hanga rabbi si beeksisa. Hanga rabbi si beeksisa. Tuutti wanni itti nu biraan dabartee aniin arra Afrikaa dhufe kun biyya dhufe katakkaa hallollee waliin fakkaanne fuula isaa dura yoo dhufe khaayoon isaa jabduun namticha kana eewaluudha. Waan birootiin yoo oduma inni naanneessuu tarabbilleen harka badde duri nama bo'uu namticha sanidha. Akkamittiin wanni namticha kana eewaluu dadhabee namticha kana baraaruu dadhabee akkana mudadhee sheenaan ka irraan baane itti dhagayamtu doktora waan san hojjete. Shuf xiyyeeffannaa hojiif kennamtu jechuudha. Nuti ganallee ilmoon tangita lafaa ol deemtu kana beeksisa namoonni godhaa beeke. FM'n kun dachii rabbii beeksisumaa beeke. Tarkaanfii takka odochi hin tarkaanfanne beeksisumaa ol baay'atu. Dachii rabbii beeksisa taate. Beeksisni bareedan jabaan naamusa namaa wajji wal qabatu kabajaa namaa wajji wal qabatu ilaalcha ati namaaf qabdu kabajaa hujii teetiif qabdu wareegama ati hujii saniif kafaltu beeksisni cimaan si wajji umrii dheeratu beeksisa kanatu. Kana namni hujii harkaa qabu hundi kanarratti haa xiyyeeffatu kanaggadu qulqullinaan ka qotu qulqullinaan ka gurguru qulqullinaan ka bitu qulqullinaan ka wal'aanu qulqullinaan ka barsiisu qulqullinaan yoo deeme kaatimalleen bareedduudha booddilleen bareedaadha guddinilleen fagoon jiru barakaan rabbilleen nama wajjin jirti kilinika irraa kana kilinika barakaa rabbi haa taasisu kilinika boolee jedhanii kilinika boolee kilinikillee yoo jedhan bareeduma ture beeke silaa na gaafatanii akkasuman jaa'u beeke kanuma kanaafi laakiin magaalaa boolee takkarraa dirree yoo jedhan dirreen Sheekh Hussein illeen keessa jirti beeke kanuma kanaafi dirreen Maqaleellee keessa dirreen Baahardaarillee keessa jirti dirreen Affaarii fi Somaalillee keessa jirti dirree kana irra bareedaadha namni gowwoomee dhawaatti dabale isaa maraata inshallah guyyaa khayriin waa taasisu bakka tana bakka bareedduu bakka kabajaa rabbi haa taasisu bakka fayyaa namni dhufe garaa ballee yotti kennan fayyu rabbi haa taasisu jazakumullahu khayran assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar Allahu akbar. بابا ربي مريها ديرس يا ربي امين ابو امين جاء تنوان سنكر دي ابو امين جاء بابا ربي مريها ديرس فيلي ربي نو هاتاس بابا دام سو غدنو دامني
هانو جراتا أمري هانو ديرتا أما اللي دعوان إساني خندرن ستيبي قدو خدمت ربي هاتايش إتيان سودان قا أستاذ خينيك أهلي كاچالي نبيتني كاچالي أستاذ كاچالي تقول دس كيسا جرا أستاذ نتيا كان جالن خاصة قلي إسانا نمتي دقوفر نمني قري وقنا هاي من ما تو قرف نيسا لقيا فكارم نوجا دعوا إسا أستاذ إفسا حسن أستاذ بريدة يتوقع ما شاء الله الله أكبر خرب تجينا فينا الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيانا الراقيا نموت جالنو كبجنو أبدي قرقودة اللي دلوني كن الراقبو أستاذ كينيا أمار شأمين إبرو أبان ركوبة قلبي يا لا علمي مو ركوبة جسمي يالوف يرو جلقباتي فوجي قدا كان بني أكاسما صاحب كينيا دكتور حمزة بقى ربي لفاتي كيسن كرورة اسم برد إيراك أبدان أسين اسم نيجهي بؤورة اسم لفكيتن بروجكتي اسم بنتن كنا كغندا تكرر بيجوتو تركان فتي هاga qaarra Afrikaa guutuu gahee addunyaa guutuu wal gahu rabbi isin haa taasisu akkuma hayyoonni gurguddaan ulamaan asii dubbataa dabranitti hojiin kun hojii guddaadha hojiin fayyaa hojii mu'jizaa nabiyallaahi Iisaa ture nabiyallaahi Iisaan mu'jizaan isaa ambiyoonni kamuu waan gadaasan ajandaan irra jiruun ergaman fakkeenya nabiyallaahi Shu'ayb yeroo ikonomiin tartiiba fixatee biizinasni sarara keessaa bahe rabbi waan biizinaasaa fi ikonomii wal qabatu nabiyallaahi Shu'aybin erge madaala saniin yeroo baniin Israa'il waa'ee fayyaatiin ilma namaa jalliftee waan biraa keessa nama galchuu kaate rabbi waan san cabsu humna isaaniitii olitti ka rabbiin suuraa maa'idaa keessatti nabiyallaahi Iisaa dhukkuboota ilmi namaa hedduun hin dandeenye dandeettii rabbiitiin akka fayyisuu dandahu رب نبي الله عيسى كني معجزة فيات إرج نبي الله عيسى عليه السلام رسول ربي صلى الله عليه وسلم وأي فياك ستي سحبوته الدول انجساترا أول مستشفى يمكن عيادة لجدا دنيا فان ربي تنكلينيك جتون عيادة مستشفى جتون مو هوسبيتال مستشفى كان كلمة إساء جتش كان بكلمة يوفلت أني لالن المستشفى جتون ألم ستشفى جتون أجلا ألم ستشفى لالو فيو ديم تجتشو المستشفى أفان ربي تتجتشو أفان ربي أفان الدنيا أفان أما الدنيا كيسر وكما تربى في إبشان كيسا أفان جتشوتا مليون كل لما في كما إبسديه ونقب وفان رباتي جتش قبتا جتش تكون إرقاكم دبر سودان دو أفان رباك فقبا كتابني قرآني التنبون حقته نما أفان ربا بيكو فبيك ألم ستشفى جلانيتي مستشفى يوكين هوسبيتال لجلقبا ديرسون تئن دبرتي توري نمني جلقبا كلينيكا بني أمة محمد كيستي رفيدة الأسلمية تجد أم تدبرتينا رفيدان ورانا قاف لولا خندق هقويا كل سديه جلا صحبان قابسن كيلومتري سدي قد فكينا من قرى متري كلني قد فكينا قطر صحبان قابسن برا ماشين نجري ميشان تكون جري كيلومتري سدي قط صحبان ملئه التبيلان قرق أبنا كيس دابتي قابسا ورد أكان الرتجيكو ورأسو قطون إسأله أجت رفيدان دكان دابتي صحابة رسول ربي يالا ترتي صلى الله عليه وسلم إرقاسي جبي مسجد النبي محمد كيس التلي معاذ بن جبل بيتني قافس معاذ بن سعد بن معاذ صحابة نمني يالا تري رفيدة الأسلمية أول مستشفى في الإسلام جلقبة نمني كلينيكا جلقبة أمة محمد كيس سبني دبرتين أجل أنسيناك ستي قرأ هوسبيتالا تتي ودي بن أمو قدا وليد بن عبد الملك بن مروان رحمة الله عليهم قدا إساء هجرانا بمحمد وقاسد التاني سدي تفردتي هوسبيتال دمشق بنامي كيرو جلقباتي في الكبوت الدربو ورا الكبوت الدربو قبو هكا ولمان قالين همانتي إنما جذام قفامي الكبوت الدربو كقبو فكينيا نما إجسا بودا قبو نما إجسا بودا لأن إلمنا ما درارو قباني
beeytal maal irraa qabeenya godhanii fi hospitaala san keessatti qabamaa ture jedha seenaa Waliid ibn Abdul Malik yeroo jalqabaaf hospitaali baname hospitaala waggaa 1,000 dura baname biyya Qurxubaa keessatti yoo seenaa isaa kaafne laftiin fagaata magaalaa Qurxubaa qofa keessa kilinika 50 ture waggaa 1,000 dura kilinika 50 bira dabree mustashfa al-mutanaqqila jedhanii hospitaala socho'u gaala 48 hoodaja irratti tolchanii dawaa adda addaa keessa guuranii gaala biraa yaabbatee gaala dawaa qabu harkifatee gammoojjii baadiyaa ilmi namaa gara katamaa dhufuu hin dandeenye gaala 48 sochoose waggaa 1,000 dura kun akkana ture islaamni dur ummanni muslimaa gaafa addunyaan hin bayyanatin dura gaafa addunyaan coomaa ija siirraa dhiqatin dura islaamni akkana ture hospitaalli sun kilinika ilkaanii kophatti qaba kakkalee kophatti qaba dubbisaa kitaaba waggaa 1,000 dura beeke yeroo awurooppaan hospitaala waan jedhamu takkaa dhageessee hin beeyne namni hospitaala sirna qabu immoo gadhaabuudhaan seenaa islaamaa keessa beekamu Abubakir Raazii nama jedhamu siistama itti qilleensa qoratu ogummaallee hin qabu yeroo san qilleensi qulqulluun hospitaala asitti ijaaruuf bareedaan kami jedhee qoratuu barbaadee waan inni godhe waan nama kolfisiisu sangaa qalee foon kana bakka sadii baasanii tulluu naannoo kana jirtu sadirra qoodaa jedhe bakka foon jalqaba itti shame qilleensi isaan ta'u kan ammaffaalleen ta'u isa sadaffaa foon ture sanitti godhaa qilleensi dhukkubsataan keessa turu akka dhukkubsataa hin miinetti foon irratti herreege achirratti herreegeeti Abubakir Raazii hospitaala jalqabaa bifa saniin aalama islaamaa keessatti ijaaree jedhan seenaa islaamaa keessatti seenaan kanaa waa'ee fayyaa ogeeyyii fayyaa seenaa islaamaa keessatti yoo dubbatame Ibnu Baytaar Az-Zuhri ulamaa warra dura warra jiraaha warra piraasonaan beekaman dhukkuboota gara 600tiif dawaa kan fide yoo ulamaa fi muslimoota keessaa Ibnu Taymiyaa illeen baase Ibnu Siinaa illeen hayyoota arabaa hayyoota islaamaa illee jechuu baatan afaan guuttatanii hayyoota arabaa keessaa Ibnu Siinaan dhukkuboota adda addaa keessatti haga 600 jala gahu kitaaba guddicha barreesse akkasuma Ibnu Baytaar Alhaawii kitaaba jedhamu barreesse waliigala kitaabban Awurooppaan waggoota dheeraaf jaarraa hedduuf Awurooppaan afaan isiitti hiiktee irraa fayyadamaa turte kitaabban ulamaan islaamaa barreessan kun immoo dhaamsa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam tadaawu cibaadallah yaa gabroota rabbii dawaa barbaaddadha akkuma rasuuli rabbii jedhan dhibee tokko rabbi buusee hin dhiifne dawaa jala buusu malee isaan jedhan qorannoodhaaf balbala kabale jecha nabi Muhammad kana qorannoo dhibee kamiitiifu dawaa kamuu argachuufu qorannoof balbala hunda riisarchii kamuufu kan bane jecha dawaan tokko dhukkubni tokko bu'ee dawaan jala bu'u malee hin hafne jecha dhukun riisarchiif hayyoota addunyaa furtuu ka ta'e isa jedhan seenaa islaamaa keessatti sanirraa kitaabban gurguddaan aalama islaamaa keessaa barraa'e har'a Ameerikaa Waashingten qofa kitaabni waa'ee fayyaa dubbatu miliyoona 7 jira kitaabni amma addunyaarra jiru riisarchii bara 2000 daata bara 2024 dabree walitti qabame kitaaba miliyoona 100 fi miliyoona 70 jira jedhama amma ka galmaa'e beekiku kitaaba miliyoona 170 keessaa kitaabni miliyoonni 7 mana kitaaba Waashingten qofa keessa waa'ee fayyaa dubbata jechuudha waa'ee fayyaa irratti adada waggaatiin kitaabileen barraa'u gara kitaaba gara 10,000 jedhan adada waggaatiin 10,000 gara Itoophiyaa yoo dhufne Itoophiyaa keessa har'a hospitaala 500 irraa haga hospitaala 600 qofa jira dhaabbileen fayyaa klinikaa fi xixiqqarraa qabee haga gubbaatti dhaabbilee 25,000 hin caalu ummata Itoophiyaa yoo fudhatte ummanni Itoophiyaa miliyoona 130 ummata miliyoona 130 hospitaalli 500 fi haga 600 hinga hayoo jette walin argu yoo walirra hirre fakkeenya nama miliyoona 130 hospitaala 500 goonee yoo walirra hirre hospitaala tokkochatti nama 260 yaalama jechuudha har'a ogummaan sun dandeettiin akkasii ogeeyyii akkasii humna saniin ni qabnaa yoo jenne waa wal argu miti jechuudha dhibeen immoo waan ilmi namaa hundi rakkatu dhibeen xixiqqarraa qabee haga gurguddaatitti hospitaalli baay'ee isinitti hin fakkaatin ummata kana wal bira qabdee olaalte baay'inaa fi dhibeelee jiru of eeggannoo dhaburraa xiyyeeffannaa akka Afrikaatitti bakki hospitaalli xiqqaan addunyaa keessa Afrikaadha keessaa Itoophiyaan kun hospitaala gabbu'aa xiqqaa qabdi jechuudha kanaaf hospitaalli daran kana caala keessattuu kallattii ummata keenya ummata islaamaa Itoophiyaan akka Afrikaatti meeqa fara jirti baay'ina islaamaati meeqa fara jirti sadaffara jirti Masri Nigeria Islam Itoophiyaa keessa afaan Dr. Abiy Ahmadiin ummanni islaama Itoophiyaa keessa jiru
parsantaa 50 oli jedhe afaan Dr. Abiy Ahmed parsantaa 50 ol kana miliyoona 130 yoo keette miliyoona 65 irraa ga miliyoona 70 jedhe jechuudha. Ummanni kun hospitaala isa fakkaatu ka dubartii hijaabaan ala keessa deemtu awraa ofii tikfattu gaafa isiin deesse dhukkubsatti islaamummaa keessatti waa shan tikfamu islaamummaa waa shan tiksuuf dhufe keessaa tokko maali hifdhu nafsi wa hifdhu al-ird irdii fi gurra waan silaa namni dhokfatu tiksuu fi lubbuu tiksuuf dhufe islaamummaan lubbuu tiksuu waa'ee fayyaati yoo wal qabate bakka ati fayyaa tikfachuu deemtu yoo satni sirraa mulqame namni ati saalfattu namni hamilee keetu dhiirri dubartiidhaan yaalamuu hin danda'u uumama ilma namaatti hin saalfata hin jaalataa namni jaalatu jira hin qaanfata dubartiin dhiiraan yaalamu uumamatti hin jiru kun parsantaa ummanni islaamaa Itoophiyaa keessa miliyoona 65 fi aga 70 yoo keenye keessaa parsantaadhaan 61 tuqaan 2 Oromiyaa keessa jira hospitaala ummata kanaan dubartoota keenyaa wal madaalu ni qabna kilinika bifa kanaa wal madaalu ni qabna jettee bifa kanaa yoo keessi ardi ibsamiidha waliin argu jechuudha gaafa kilinikni akkanaa nu dhaabbatu immoo haga gammaduu namuma rakkate beeka dhaabbata kana dhaabbata furmaata waa hundaanu ta'u rabbiin haa taasisu wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ إبسا حسن هدو قلتهما جناني إيجا سجنتان كينيا سجنتان أمرة ترجمنا سجنتان أما إتيانو سرنا ورقة رجع خنو نموتن كلينيك نكون هجا بنمو جه قدات أبتن كلينيك خنجنا دابتن يف ورقة رجع خنينا إيجاز بودمو خصمون خنيا غرقتون أرسنني ريفانا موراني إفتي يجو إفتي الرّا خاسة نمن ندرفه أسيتي تجاجلة أركضني عندها يجو ريفانا موراني كيكس موراني وان كيس جرول لنا دعوة تنجو إن شاء الله تعالى أما خلتمان خرا سرتفكيت حمد تدين وقلت لك أستاذ عمار خرا والتجينا خط وقلت لك ورقة رجع خنا سبهاني نفخنا ورقة قلتها خنا شيخ خينيا شيخ جمال علي خرا التجيت نافير الله أكبر الله أكبر شيخ علي دواء طبيبة بكبوا أيه أيه شيخ علي رشاد دكتور باريسو هيكو شيخ إبراهيم دواء تي في شيخ إبراهيم دواء مكان شيخ علماء شيخ ياسين مؤذنة مسجد بوله شيخ ياسين أستاذ فؤاد أبو جمال أبو جمال فوق أيه إنجنير مفتاح جبريل سهيل
ayyee xumura irratti ayyee haadha Ammaar ayyee Shejjamaanii kan nuti Shejjamaa irraa fuudhe kana ayyee sheekh Shejjamaa Aliyyiitiinis hedduu galatoomaan jedhanii takbiir taamee bakka naa deebisa. Allahu akbar. mee takkasii guutuu akkamee firraa achi haasaa waan isin irra jirtu tan Allahu akbar. hin gammanne isa warri boolee mee warri boolee hin gammanne diree dhawaan kun asitti isinii dhufuu isatti hin gammanne mee warri gammadda harka baasa ni dhuftanii as ni dhuftanii Allahu akbar. hayyee hedduu galatoomaadha. amma kallattumaan hayyee sheebla hayyee بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله أمسان كبا أمسرين كبو خافي أصون تاني أنا بكتنا مالي في الأبامير إيجو نما بدأسا خنا خنّه شيء خينيا قدّان أكو بريسة قدّان ده تكرتو كوني شيء خين شيء من جتولا أصو أرّا أشتنا يا دتو باتي نير ودانو جتولا كنا غافتو كدوبا أنا دي تولا فاخي جتولا أنا ما لا فاخي أمسرين كبوس جولة تنافين دامسا كبا دامسا فياتين كبا جو يقاو مدنو غنا اسم مدتو ديمت واللي اسم مدتو تاو وانا كناتي اسم مدتا أبصر ربي سني آخرنو وانجوفين ديما قرّا غرا خي ديبسان سرينجا مالي سيو خجر نتاتي ايين ما شاء الله فيان فايا ولدت الادماس ولي داتاتي بججا هي مالتو اسم مدتا مراتا دفا اكما صندوبا غرتي namticha jallaa dhufaa namticha mujrimaa dhufaa nama isin arrabsuu dhufaa waan san hundaahu isiniif haaraa waan taateef jecha dhaamsaan isinii godha akka keessa dabartanii isiniin jaa oggaan akkana juus sila dhaamsa bal'aa tokko qopheeffadheetiin dhufe waan sungaa waan nu dhoorku jira jechuudha dirqiin seenee gaafa duraatu abbaa jirmaati asii fudhadhe malee silaa natti hin dhiisu maaliif faaruu tanaan fedha akka abbaa Sufyaanii gaaf tokko lafaa ka'eetiin ganda kiyya habiirumtii gandaan irra qabu tokko amma qaan kiyya Ibraahim amma Yuusufi Ibraahim manaan jaadhaa jee barsiise ganda saniin gandi sheekha naan jee daati qochi ture jechuudha waan achi ture haalaan sheekummaa tana ofirratti ol kakaase eeyyeen haalaan itti gammade jaarsi tokko biyya sanii jechuudha Ibraahim amma Yuusuf naan jee ol duba gartee gooloo tokko irra dhaabbate jaarsi oggaa Ibraahim amma Yuusuf naan jee an jalaa callisu aboo Ibraahim amma Yuusuf ammas jalaa callisu oggaa sadii na yaame jalaa calliseetumaan ummata walitti qabe jaarsi kun na arrabse hadaraa seeraa naa gaafadhaa jechuudha na arrabse naa gaafadhaa oggaan juun namni walitti qabamee ati jaarsana hoggayyuu nama as dhufuun danii jirta asiitii sheekha siinuu raariyaa kabiira duuba gartee darsaanuu qaraa'isu maaliif war arrabse taa'aa jiran jechuudha hoggaa walitti qabamanii dhufan ani yaadadhe jechuudha maaliif yaadadhe edaa tokko naatiitu akkas naan jaajeen lammaffaa immoo wannummaan kunuu badiini taatii akkamitti Ibraahim amma Yuusuf jechuudhaaf badii qaalicha kunni seenaa gwaan jeen olumaan ka'e dafee osoo umman bargabaree kana akka godhan yaabbalee saqii ol ka'eetu maal akkaan jeen abbaa fi ilmi haqa wajjin qabu anumaatti balleesse badii isaan gaafatinaa jee akkana itti gadi badii isaan gaafatinaa jee akkasii shaffaneen jee tanaa jecha wanni ijoollee tana mudatu taa'u ijoollota kana waa takka lamaan jaa jechuudha tokko gaaf tokko naa shaama tooyidaa biraa waa qaraasisu dhufee gattaa'e sheeticha tokko haalaan nama waa wal'aanuu dhufee jaanii hajjaajoonni hageedha sheeni ganda san taa'ee jedha hagee ganda aashee jaanii ganda sanirraa gurguddaan tokko dhufee nje hoggaa dhufan maal godhan dhufanii amma ijoollee tanaatti xiqqoo bartanaaf hin jaa dhufaniiti na dhaban akkatti na dhaban mee sheekonni yoo naan jedha ogguma dura dhufan jannaan gabbayeenii dhufaan jeen haya gabbanii dhufa jeenimi ni tatta'an nama dila nama lama moo sadii afur gurguddaa kanaaf tatta'ee yeroo taa'u aboo hayi sheetichan wal'aanu san yookaan wal'aansaa dhufne san nu yaamii naan jannaan amma ana jechuun sodaadhe jechuudha anuma kana hatti dhuftanii jechuudhaaf sodaadhe hayyee akkasittiin hayyee maal godhe eeyyeen ni dhufanumaan jaan aboo hayi maal darasaan akkana darasaa aaqiidha maal darasaan akkana sheeyini hoggaa dhufa sumay mannaa naan jaan lakki jeetumaan achiin gabbayee maal godhe jechuudha eeyyee madawwar kaadhee imaamata xuufaana godhee manzaraatti xiyyaatti kaadhee jaartiidhaan akkaan jeen jechuudha ati deefi uummanni kun narra beekaa warra waatti qawaa beeku sheeyini dhufe jiin jeen bakkuma tana taa'e
akkasitti sheeyni dhufe jaartitti jette taa bar darasichi tokko hanqareef asuma hojjetee nyaatiiti isaatis ijaabee naan jedhanii eewuma jeetiin akkasi bira dabree tanaafuu mudannoon ammaas mudattu tana malee tabiraati jira guyyaa tokko magaalaa ciroo keessa osoon deemuu jechuudha osoo magaalaa ciroo keessa ol deemuu gara mana kiyyaa eeyyen nalageeffadha kara biraan kutina akkasitti duuba naa ol deemu baajaaj wajji seenneen jee nama tokko oggaa wajji seenne eeyyen eessa deemtaa jee rabbi na kaase Sheekh Ibrahim Daawaa tokko birattiin deemaa naan jee Sheekh Ibrahim Daawaa bira jeetaa eeyyen gaariidha maalirraa dhageessee maaliif deemtaa jennaan wallaannatuufiin deemaa jee eeyyen wallaannatuuf deemtaa akkam jaaniin jeen sheetichi sun waa namani wallaana jammo hin wallaanu jaanii jennaan maal naan jee eeyyen yaa akhii nama wallaanuu numa wallaana kaanii horii kana dhuga jaanii jedhuuba horii kana dhuga jaanii jedhu talaafuu maasha Allah waan mudannoo kanaatii si mudata tanaan hin galu jeetiin bakka tana dhufe assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheekh Ibrahim hedduu galatamaa jennaani isin bu'aarsee jira bu'aartii tanaaf hedduu galatamaa jennaani mudannoo bareedduu nu hime amma kallattumaan sheekotii teenyaa fi gartee hundeessitoota Dirdawa Clinic kallattumaan karaa sirna riivaana muruudhaan kallattumaan gaggeessina takbiirtaa bareedduudhaan gaggeessamee sheekota keenya Allahu akbar